ولين مريأتون مريدان يادة تكان أفان تكان والجالالان بيتين ولين قدسوا دينك إن دين أرمو شاب سوف ديم ولين ديبي سوف بكلامتك قدامو إرا بكتكت ديبيني أك أما موتوما أرميا ولي قد أنك أنا أفان تكان جراتشو غمبچو لكين كمن نتيرا غاية نمچورا ummanni kun nagaan ba'uu barbaada, nagaan galuu barbaada, nagaan jiraatuu barbaada, nagaan maatii ofii guddisuu barbaada, nagaan qotatee jiraatuu daldalatee jiraatuu barbaada, nagaan maatii ofii guddifatuu barbaada. Nageenni yoo dhabame ammoo kana maratu boorayaa, kana maratu badaa, bakka nageenni hin jirre baay'ee kanatu dhabamee ilmi namaa dararamaa jira. Kanaaf gaa warri waamicha ummataa, waamicha mootummaa dhaga'ee galee baay'ee isaan galatoomfanne. Abbootii gadaa, abbootii siinqee, abbootii amantaa caqasaniitiin galan kana har'as borus nu gammachiisaa jechuudha. Biyyattiin teenne biyya nagaa qabdu, biyya waliigaltee qabdu, biyya tokkummaa qabdu, biyya misooma isiillee tufsiisuu dandeettu jechuudha. Araarri amma bu'e kuni waamicha sabbata hiikkannee lafee teenne jenneeni ilmaan tan nutu isin dhale nurraa waliin ajjeesinaa biyyis teessan isinis kan waliiti kan du'us kenna kan ajjeesus kenna kun Oromoonillee hin fakkaatu Oromoonillee hin malletni biyyis nama malee hin toltu namnis biyya malee hin tolu waan ta'e gara biyya isaanii karaa nagahaatiin hiranii akka nuu galan bosona keessas ta'anii akka nurraa hin miidhamne nama isaanii hawaasa keenyas akka walii hin miine akka dhiini ilmaan teen ilmaan Oromoollee hin jiinetti isaanillee akka waliin jiisinetti Oromoon obboleeyyanii dhiini keenya tokko lafeen teenya takkittiidha kanaafuyyuu nuugala nuukota isin eegaa jirra nuugaluu kanaaf gammannee ililtaan eegganna nu haa galanii ilmaan teenna lafee teenna jiruu teenna dhiiga teenna biyya takka walitti qabna lafee walitti qabna jiruu walitti qabna oromummaan nu takkattiidha har'aami boruumi jedhanii akka guyyaan kennine daddafanii gammachuun kun akka fiixanoo baasu jarallee hin waamanna.